akka ati xiyyan agarre akka namni kiyya rakkina kiyya kanaan agarre akka obboleessi kiyyan agarre mi'aaf akkanuma itti seenetti rakkoo tana keessaa bahaa si gala waan tana ifiifiniif naqee namni nadheenee miila kiyyaanis seenee rakkina kana miila kiyyaanis seenee rakkoon keessaa been itti deebi'e ifitiyya iddoo dogoggora meeqa kanis sirreeffannee deebi'ee dogoggore. Si gale dogoggora kana ifiifin keessaa baay'ee si gala. Akkanatti seenatti keessaa baay'eetti callisee callisee beektaniise garuu kanin akkas ta'ee jiru kanin akkas ta'ee jiru itti dhaqee nama je'ee jechuudha namni kun bar nama kee ta'us nama bar wayitti himattaa mire itti himattaa bar dhaqee jechuudha akkanan ta'e obboleessa kiyyana dhukkubee bargaa akkanatti dachina marti jannaaniin sababa isaatiin dogoggora kanatti deebi'ee beekadha isan rakkina keessaa baasa jeetiin fi dogoggore sini galee waan hin ta'e si gala si galte waan narraa irrattee wayiitii jira jechuudha obboleessa kiyya rakkina kana keessatti mataa kiyya jecha hin dhiisu jeetiin sababa isaa jechuu jaarsa kiyya kanin waggaa meeqa dheesse waggaa meeqa ilmaan kophaa guddisu jira ijoollee kophaa guddisu jira si galee ilmoo isaa kophaa tiyyan guddisu jira kophaa tiyya jechuudha si galee gaafaan fayyaa qabuun baay'ee kophaa tiyyan osoo inni biyya tana keessaa dhalaa meeqa jala deemu osoo inni biyya tana keessaa jiru osoo inni nama isaa meeqa dhaqeetiin nama isaa meeqa dhaqee himadhe osoo inni as keessa jiru ilmaan isaa achi qallabu jira osoo nan tanaan jiru obboleessa kiyya taariba deemee dhufee jechuudha si gale taariba deemee dhufnaani isan rakkina san keessaa baasa jee jechuudha qarshii hanga xiqqoo narraa irrattee jecha jaarsa kiyya kaniin adda tureen kaniin ganaa rabbiitti nan deebisin miidhama kana ganaa rabbiin nan deebisin jee isa sanis siqee jechuudha. Isa siqee an miidhame sababa obboleessa kiyyaa. Deebi'ee har'a immoo an obboleessa kiyya sanii dhaqee na dhukkuba obboleessa kiyya akkanan na dhukkuba garuu rakkoo maallaqaan qabu quba qabaadhu. Rakkoo namaatiin qaba malee si galtee itti dhaqee akkanatti rakkoo keessa jira anjannaaniin deebi'ee waan ta'eef boolla fedhe keessa seena waan ta'eef si galee waan hin ol fuudhuu hin dandeenyellee haadha tiyyaa fi abbaa kiyyaa jecha oliin fuudha waan ta'eef maatii tiyya fayyifatuudha jecha bakka fedhellee hin dhaqa waan ta'eef si gala dalagaan hin dalagnellee hin dalaga waan ta'eef dalagaa jechuudha udaan namaa jijjiirullee waggaa lama udaan namaa jijjiire waggaa lama guutuun udaan namaa jijjiiree dhukkuba fuudhe sinigala udaan namaa waggaa lama guutuu sababa haadhaa fi abbaa kiyyaa akka isaan na jalaa rakkanne jee akka isaan na jalaa gabbaanii sadaqaan kadhanne akka isaan na jalaa rakkoo takka keessatti hin kufne jee jechuudha. Har'a garuu gizeen fayyaa dhabu har'a garuu gizeen nan gachiisu har'a garuu gizeen na dhukkubu nama tokko abbaa kiyya yookaan haadha tiyya sannaa gargaaruun dhabee jechuudha si gala itti dhaqee yaa obboleessa kiyya haadha kan teeti yaayyoo teeti gargaarii jennaan fuudhee biloog godhe haadha tiyya biloog godhe haadha isa dhalte biloog godhe jechuudha si gale kana dhukkubu jiru maallaqa silaa wahiin bitadhu kiniinaan bitadhu haadha tiyyaa dabarsee an ammoo asin gaggabee nama ol naqqabu dhabe as keessa ana gugguba keessaa jechuudha si gala kana akka isin gabbaatee sadaqaa kanatti sinfadhu beekan maaliif osoo nan lubbuun jiru yeroo takka wanti takka nama ulfaate wallaahi nama ulfaattee jirti oromooti fakkeenyaa sinii taatu dhalaan biyya arabaa jechuu obboleessa kiyya jettanii dogoggoridha
يوخا بليدي دي يوخا أنا مخي جدني والله ينقد كميرة منا سنيقالي مالي مقافاتي مينا متنا منسجنا عن جروان تيف سيقالي قيساتو أتي تخباتي ركو جزيون تخباتي بقى تيدي متقردي تبقى أسر نمنفرها لبخاي سينجو جره أكا بقى أسر فورو دندي سجران مالي إندوك أنقري شو تكججو سيقالا ودان قالتي سني غافا جيجيرو دندو غافا قالتي سنفودو دندو غافا قالتي عربا ودان سي جيجيرو دندو صح ركنا ماتي تيجاتي جتن ودان سيدا نبدي في جوان نبدي وقا خما تكنا رامبان في ديان ودان نما جيجيري سقرا ودان نما هركان جيجيري نما والفوني جتو أرنو كسر الفيادة بيجتو سيقال الرمي نلال نما نلال نبي نما بجيكرو كانت نما هفجيرك كده سيني نما هفجير الراسي نما نقول كمبنا منا كما تدي بيجرا خينا مالك منا كما فت شيالي يا ربي يا خالق nama tokko wajjin jiru nama tokko wajjin mana kana keessa nama tokko wajjin jiru osoo nama wajjin jiraanne inni nama xaara nama tunaaru silaan nama wajjin jiraanne si gala kana qabaatu irra nama qabaatu wayya wanni miidiyaa irraa maaltu na galche jedhee fi xaaruu si gale gaafa saayibban hedduu qabu gartee gaafa nama hedduu kana hedduu warra qaamaa waliin dhaloonullee qabu